ሂካመ ኢየሱስ ክርስቶስ ራርገሙ ያጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ilmi tokkichi jecha waaqayyo abbaa jiraata fayyisaas kan taate dhiphina keetiin hidhaa cubbuu keenya hunda kan nurraa balleessite qulqulloota kan ta'an barattoota kee fi tajaajiltoota kee qulqulloota duratti hafuura akka itti baafte hafuura qulqulluu fudhadhaa dhiifamni isiniif haa ta'u kan ittiin jettaniif cubbuun isaanii nafaaf dhiifamni isinii haafu kan ittiin hin jenne cubbuun isaanii nafiniif kan ittiin jetteen. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo biyya keessaa fi biyya alaa kun qophii araddaalee fi kawaalota keenya haa barru jedhu torbee torbeen yeroo kanatti isiniif dhiyaatudha. Qophii keenya har'aatiinis biyya lallaba magaalaa Shaggar mana kiristaanaa Miraafa Qidduusaan Qulqulluu Sillaasee Ba'ataa Lamaaramii fi Abuna Aragaawwii Sabbataatti maluun seenaa mana kiristaanichaa kan simbiraan geenyu ta'a. Qopheessuun kan isiniif dhiyeessu ani Abdii Milkeessaati. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin tura. Itiyoophiyaan biyyoota durii seenaa bal'aa qaban keessaa ishee tokko yeroo taatu seenaa waggoota 3,000 olii kan qabdudha. Kana malees Waaqayyoo Gooftaa uumamarraa jalqabee waadaalee 3 galeefiif biyya filatamte biyya ajajamtuu biyya amantii ta'uu ishee kan agarsiisan kakuun 3 kanneen akka faaruu Yaareed, taabota Tsiyoonii fi fannoo Gooftaa of keessatti kan qabattedha. Biyyi kun Waaqni seenaa hundarratti kan ishee hin daganne Itiyoophiyaan Waaqayyo Gooftaa kan barsiisee fi duukaa bu'oonni wangeela kan itti lallaban fudhattee Waaqayyo amanuu ishee barreessitoonni seenaa durii warreen akka Soqraates, Awsaabiyoosii fi qulqulluu Yohaannis Afaan Warqee ragaa ba'aniifiiru. Seenaa kana keessattis amantaan Ortodoks Tawaahidoo Itiyoophiyaa adda durummaan kan caqafamtuu fi bakkeewwan seenaa bal'aa qaban kanneen akka Aksum Tsiyoon, Laalibalaa, Gishan, Dabra Karbee, Qullubbii Gabri'eelii, Waaldibbaa fi Dabra Libaanos of keessatti kan qabattedha. Qophii keenya kanaanis imala keenya magaalaa Finfinneerraa gara biyya lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Sabbataa mana kiristaanaa Miraafa Qidduusaan Qulqulluu Sillaasee Ba'ataa Lamaariyaamii fi Abuna Aragaawwii Sabbataatti taasifachuun seenaa hundeeffama isaa kan simbiraan geenyu ta'a. Isinis turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u isiniin jenna. Manni kiristaanaa Waaqayyoo kan itti galateeffamu amantoonni isa amananii sirna sagada isaanii itti raawwatan araaraa fi eebbi Waaqayyoo ijoollee isaatiif itti qoodamtudha. Namoonni mana qulqullummaa ijaarratanii karaa sirna qabuun uumaa isaanii akka jajatan kan ajajee fi kan barsiise Waaqayyoo ofii isaa waan ta'eef ijoollee isaa isaaf bitaman eeguu fi eebbisuuf waan jaallateef iddoo keessanitti akka ani jiraadhuuf mana qulqullummaa anaaf haa ijaaran jedhee ajajeera. Haala Waaqayyo jaallatee fi ajajeen qulqulloonni bara hundumaa turan Waaqayyoof maqaa isaatiif iddoo galateeffannaa akka ta'uuf mana qulqullummaa ijaaruun sirna sagada isaanii raawwachaa turaniiru. Kakuu haaraattis nuti amantoota jiraannuuf Gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos kan waaqummaa isaa amannee dubbii isaa itti barannu kadhannaa itti kadhannu kennaa ilmummaa fi maqaa kiristinnaa itti argannu foon isaa nyaannee dhiiga isaa dhugnee isa wajjiin itti tokkoomnudha. Waaqayyos mana kiristaanaa dhiiga isaa facaasuu isaatiin qulqulleessee nuuf kenneera. Yeroo lallaba isaa keessas mootii Solomooniin kadhannaa kee dhagayeera. Maqaan koo bara baraan achi akka jiraatuuf mana kana filadheera. Ijji koo fi gurri koo yeroo hundumaa achi ni jiraatu jedhee dubbateera. Qophii keenya kanaanis seenaa hundeeffama isaa kan simbiraan ga'uu feene manni kiristaanaa Miraafa Qidduusaan Qulqulluu Sillaasee Ba'ataa Lamaaramii fi Abuna Aragaawwii Sabbataa kan argamu biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataatti yeroo ta'u kan hundeeffames haala kanaan ture. Kiristaanota naannoo mana jireenya isaaniitti qiddaasee dhaquuf, daa'imman cuubsisuuf, qurbaana qulqulluu fudhachuu fi awwaalchaaf gara manneen kiristaanaa fagootti deemuuf dirqamu turan. Dhimmi kun hawaasa naannoo sanaa baay'ee yaaddeessee waan tureef
Kun kanaan osoo jiruu bara 2001tti namoonni muraasni naannoo sanaa waliin mari'achuun yaadni hundeeffamaa jalqabame. Itti fufuun hojiin mallattoo fi deeggarsaa walitti akka qindeessan godhamee sochiin kun waggaa 2 harkifachuun bara 2003 bulchaa mana kiristiyaanichaa kan turan Malaakayoot Hawaas Tasfaa koreewwan turan kakaasuu fi jajjabeessuudhaan obbo Abbuu Taklaa Aragaay lafa mana kiristiyaanaa yeroo ofirratti ijaaramu akka kennan gaafatame. Obbo Abbuu Taklaa Aragaayis maatii isaanii waliin fedhii gaariidhaan bakka manni kiristiyaanaa yeroo ofitti ijaaramu kennan. Itti fufuunis qaamolee dhimmi ilaallatuuf waajjira kutaa lallaba shawaa hayyama gaarii qaamolee dhimmi ilaallatu irraa argameen pilaaniin iddoo hojii yookaan saayit pilaan qophaa'ee kennameef. Dhimma kana hojii irra oolchuuf irra deddeebiin koreen biraa hundeeffamee eebbifamuu Abuna Saawuroos bira deemuun taabotaaf iyyanni dhiyaate. Akka kanatti amajjii 23 bara 2006 manni kiristiyaanaa yeroof ijaaramee amajjii 24 2006ttis taabota Abuna Aragaawii eebbifamuun Abuna Saawuroos fiduun gara mana kiristiyaanaa yeroof ijaarame keessatti taabotni seeraa galuun tajaajila kennuu eegale. Yeroo kanattis eebbifamuu Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar, eegaa olaanoo kawaala dawoo hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa, mana kiristiyaanaa kana miraafa Qiddusaan Abuna Aragaawii fi Baataa Lamaariyaamii jechuun moggaasan. Miraafa Qiddusaan jechuunis iddoo qulqulloonni argaman, boqonnaa qulqullootaa, bakka qulqulloonni jiraatan jechuudha. Manni kiristiyaanaa Maqqaanyoo kunis waggoota 3 walitti aansuun tajaajila kennaa erga turee booda gaafa guyyaa muddee 24 bara 2009tti abbootiin lubootaa kidaanii erga raawwatanii ba'anii booda sababa hin beekamneen manni kiristiyaanaa kun ibiddaan yommuu barbadaa'u taabonni kakuu fi suuraan qulqulleettii Maariyaamii tokko qofaa hafuun guutummaatti barbadaa'eera. Guyyaa sanas hawaasni naannoo sanaa kiristiyaana, musliima, Protestaantii osoo hin jedhamiin maallaqa walitti qabuun bakka amma jiru irratti manni kiristiyaanaa Maqqaanyoo ijaarame. Guyyaa sana taaboonni seeraa gara teessoo ulfinaa isaa seenee kadhannaan godhamee uummanni gara mana isaatti gaggeeffame. Guyyaa itti aanus eebbifamuu Abuna Saawuroos mooraa mana kiristiyaanaa kana keessatti argamuun uummata kiristiyaanaa jajjabeessuu fi barsiisuun mana kiristiyaanaa caalaa fooyya'aa fi bareedaa akka ijaaramu ajaja kennuun uummata eebbisuun dhagaa bu'uuraa kaa'uuf akka dhufan ergaa dabarsanii deeman. Guyyoota muraasa boodas Maqqaanyoo mana kiristiyaanichaa babal'isuun uummata kiristiyaanaaf tajaajila addaa kennuu irratti argama. Haaluma kanaanis osoo jiruu mana kiristiyaanaa haaraa ijaaramuuf guraandhala 11 bara 2009 dhagaan bu'uuraa kaa'ame. Bu'uura kanarratti yeroo sana miseensonni gumii sabakaa fi koree ijaarsa manaa filataman. Akkasumas jaarsolii fi maanguddoota naannoo walitti qabamuudhaan bakka sanaafis tajaajila kan ta'u diizaayinii ijaarsa hojjechuuf waliigaltee irra erga ga'amee booda sababa lakkoofsi amantootaa xiqqaachuutiin mana kiristiyaanaa guddaa ijaaruun waggoota dheeraa fudhachuu waan danda'uuf waliigaltee diizaayiniin ijaarsaa giddugaleessaa akka filatamu taasisuun miseensonni gumii sabakaa fi koree ijaarsaa manaa waliin ta'uudhaan hanga waajjira waldaa qulqullootaa deemuun diizaayinota adda addaa ilaaluu fi filachuudhaan humna jiruu fi haala jiru waliin kan wal simuun diizaayiniin ijaarsichaa fiduudhaan ijaarsi akka eegalu taasifame. Ijaarsichis waggoota 7 yoo itti fufuun ijaaramu lafti keessa seenuu waliin wal qabatee rakkoolee fi qormaatilee adda addaa keessa darbamus gargaarsa qulqulluu Sillaasee Baataa Lamaariyaamii fi Abuna Aragaawii kadhannaa isaaniitiin akkasumas kadhaa fi gargaarsa kiristiyaanotaatiin xumuramuun guyyaa eebbaaf dhaqqabe. Amajjii 3 bara 2018ttis bakka eebbifamuu Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar, eegaa olaanoo kawaala dawoo hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa, eebbifamuu Abuna Eelsaay hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Itiyoo Somaalee fi Arsii Bahaa, eebbifamuu Abuna Bartoloomiyoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhawaa, hojii gaggeessitoonni adda addaa, hayyoonni mana kiristiyaanaa, hawaasni hedduu bakka argamanitti sirnoota garagaraan eebbifamee taaboonni seeraa
gara mana qulqullummaa haaraatti galuun tajaajila kennuu irratti argama. Sagantaa eebbaa kanarrattis eebbifamuu Abuna Elsaayi mata duree ati kattaadha, kattaa kanarratti mana kiristaanaa koo nan ijaara jedhu bu'uura godhachuun barumsa wangeelaa kennaniiru. Eebbifamuu Abuna Saawiroosis ergaa dabarsaniin manni kiristaanaa kun erga hundeeffamee waggaa 9 kan lakkoofsise akka ta'ee fi yeroo hundeeffame sanattis homtuu akka hin turre obbo Abbuu Waldaa Ragaayis qabiyyee lafa isaanii mana kiristaanaa kanaaf kennuun manni qulqullummaa irratti ijaaramuu danda'uusaa kaasaniiru. Erga hundeeffamee boodas rakkooleen garaagaraa akka mudatan isaanis eeyyama malee maaliif taabota kana galchitan jechuun namoonni muraasni hidhamuu isaanii, kana malees manni kiristaanaa kun akka gubate erga gubatees bakura ምዕመናን gorfuu fi tattaaffii hawaasaan ijaaramuu akka danda'ee fi qormaata hedduu boodas gamoon haaraa kun xumuramuun tajaajilaaf dhaqqabuusaa dubbataniiru. Manni kiristaanaa kunis guyyaa kanaaf dhaqqabuu isaaf baga gammaddan kana hojjechuun caalatti wanti nama gammachiisu hin jiru. Kun bakka amantoonni fi Waaqayyoon itti wal arganidha. Waaqayyoos kan itti galateeffamudha. Daa'immanis dhufanii Waaqayyoo itti galateeffatu. Jireenyaanis ta'e yeroo boqonnu bakka itti wal arginudha. Yeroo ammaa kanattis bulchaa kan ta'an barsiisaan Eeliyaas warreen kaan eegalchisanii irratti dadhabuun xumuruu akka hin dandeenyee fi yeroo isaanitti garuu eebbaaf dhaqqabeera. Kanaafuu isin carra qabeessadha. Kana boodas Malaaka Tsaahay jedhamuun akka waamamaniif maqaa kabajaa kennuun abbootii eebbifamtootaan bakka kanatti waan argamaniif akkasumas uummannis tattaaffii taasisuun waan xumursisaniif galateeffataniiru. Akkasumas Malaaka Tsaahay barsiisaa Eeliyaas bulchaan mana kiristiyaanichaa yaada kennaniin gamoon mana kiristiyaanichaa xumuramee eebbaaf dhaqqabuu isaaf gammachuu isaanii ibsuun ijaarsi gamoo kanaas waggaa 7 kan fudhatee fi bakki argama isaas magaalarraa fageenya waan qabuuf rakkina isaan mudataa akka turee fi Waaqayyoos namoota adda addaa kakaasuun akkasumas hordoffii eebbifamummaa isaaniin xumuramuu akka danda'e kaasaniiru. Akkasumas hojiileen mooraa keessaa kan akka seeraamikii hafuu, hojiilee waajiraa teeraazoonii hafuu akkasumas misooma garaagaraa manni kiristiyaanichaa galiidhaan akka of danda'u taasisuuf hojiileen karoorfaman jiraachuu isaanii ibsaniiru. Lallabni wangeelaas mana kiristiyaanaaf hojii qofa osoo hin taane misoomaa fi guddina hunda galeessa akka ta'ee fi manni kiristiyaanaas hojjetame kan jedhamu wangeela yeroo qabaatu waan ta'eef gara fuulduraattis yaa'ii adda addaa qopheessuun irratti ni hojjetama jedhaniiru. Dabalataanis hawaasni biyya keessaa fi biyya alaas bakka kanatti dhufuun kadhannaa akka taasisaniif Saballi asitti argamus namoota hedduu fayyisaa waan jiruuf amantoonni dhufanii fayyina akka argatanii fi kana malees yaada, maallaqa, beekumsa waan danda'aniin deeggarsa akka taasisaniif ergaa isaanii dabarsaniiru. Xumurarrattis hawaasa haga eebbaatti deeggarsa taasisaa turan akkasumas eebbifamoo Abuna Saawiroos yeroo garagaraatti hordoffii taasisuun dabalataanis yeroo manni kiristiyaanichaa gubatutti bakkichatti argamuun deeggarsa maallaqaas taasisuun gamoon haaraa kun akka xumuramuuf deeggarsa isaan taasisaniif dabalataanis hojjettoota sabakaa fi mana kiristiyaanaa galateeffataniiru. Eebbifamoo Abuna Bartolomewoosis gama isaaniitiin dhiiga gooftaan kan hundeeffamte, lallaba wangeelaa duuka bu'ootaan kan jabaatte, qulqulloonni raajotaa dhiiga isaanii kan itti dhangalaasan qulqulleettiin mana kiristiyaanaa bifaa fi haala kanaan yeroo eebbifamtu arguun caalatti wanti nama gammachiisu akka hin jirre kaasuun baga guyyaa kanaaf isin ga'e baga gammaddan jedhaniiru. Eebbifamoo Abuna Saawiroos abbaa qajeelaa warra gaddan waliin kan gaddan abbaa hunda keenyaa waan ta'aniif nuti carra qabeessadha. Mana kiristiyaanaa itti dadhabdanii ijaartan keessatti wangeela barattanii dhiigaaf foon isaa fudhattanii eebba Sillaasee akka argattaniif Waaqayyoo isin haa gargaaru. Waaqayyoo hunda keessan haa eebbisu jechuun
ergaa abbummaa isaanii dabarsuun sagantaa eebbaa kanas kadhannaadhaan goolabaniiru. Mana kiristaanaa sabbataa Miraafa Qidduusaan Qulqulluu Sillaasee Baataa Lamaarimii fi Abuna Aragaawii kana keessattis ayyaanota waggaa kabajaman keessaa Qulqulluu Sillaasee amajjii 7 fi adoolessa 7, amajjii 3 guyyaa eebbaa bataskaanaa, Baataa Lamaariyaam muddee 3, Abuna Aragaawii onkololeessa 14 fi caamsaa 14 ni kabajama. Egaa kabajamtootaa fi daawwattoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo qophii keenya har'aatiin biyya lallaba magaalaa Shaggar mana lubummaa kutaa magaalaa Sabbataatti mana kiristaanaa Miraafa Qidduusaan Qulqulluu Sillaasee Baataa Lamaariyaamii fi Abuna Aragaawii Sabbataatti taasifne seenaan hundeeffama isaa kan haga ammaatti daawwattan fakkaata. Egaa biyya keenya keessatti kawaalonnii fi manneen kiristaanaa argaman seenaa mana kiristaanaa Ortodoksii irra darbee biyya keenya addunyaa irratti beeksisuu keessatti gahee guddaa qabaachuun isaanii ni beekama. Qophii keenya kanaanis manneen kiristaanaa jiran beeknee beeksisuun amantaa keenya jabeessaa, seenaawwan jiran ammoo dhalootaa dhalootatti akka dabarsinu dhaamsa keenyadha. Qophiin keenya har'aa kan haga ammaatti daawwattan fakkaata. Torbee qophiilee biroon haga walitti deebinutti yeroo gaarii qabaadhaa. Qopheessuun kan isiniif dhiyeesse ani Abdii Milkeessaa, akkasumas gama kaameraatiin Jineenus Baqqalaa waliin ta'uunidha. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo hafan waliin turtii gaarii isiniin jenna. Gara laafummaa fi dhiifamni gooftaa keenyaa, araarri haadha keenya Dubroo Maariyaamii nu waliin haa ta'u. Ameen.